Sabtii waaree booda sa'a 8 irraa jalqabee qophii simboo torban kanaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, sagantaan keenya kan Simboo Miidhagaan torbeedhaan sabtii waaree booda sa'a 8 irraa eegalee miila miidiyaadhaan qophaa'ee karaa TV Minbariin isin bira gahu ammas yeroo isaa eeggatee eegalee jira. Wanti nama jijjiiru beekumsa. Taaksii keessattis, bakka adda addaattis, masgiidattis akkuma qoqqofaa maaksii uffachuun irraanfatina jechuudha. Kitaabbiin seenaa dhugaa barreeffaman akka gubaman. Oromoon maal jedhaa? Namni waan dabre hin beekne kan dhufu hin beeku jedha. Umar Mukhtaar, leenca gammoojjii. Sadaffaa yoo deebite maal jedhani? Koroonaadha kaa. Sadaffaan atti jedhan namni hundinuu keessaan masjida keessa. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, amma kan irratti argamnu yeroo bohaartiiti, yeroo bashannanaati, yeroo gaafii fi deebiiti. Kitaabni maashaallah bareeda, garuu yeroo hin arganne naan jedha. Bareeda ta'uu isaa maaliin beeku? Egaa. Kaayyoo irratti makiinaa dhaabanii namtisan fuudhanii deeman. Namni iyyaa bannuu makiinaa kana. Hawaasni tokko yoo qeeqarraa dhaabbate isaatii miti hin fudhanne jechuudha. Ati torban tarteen cinqee turteemi? Ati dalagummaan ta'e guddoon anarraa kafalatudha. Kafalatuudha. Umar Mukhtaar Ma'ahada Jaqbuub waggoota 8 kan ture yoo ta'u, gosoota barnootaa kan akka fiqhii, hadiisaa fi tafsiiraa sheekota beekamoo irratti baratee jira. Way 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 way, ana moo ana ka hojii nyaanne, ka hojii dhuyne, ka hojii guddanne harkan akka nuti itti jeenamne. Wallaahi anuu gurbaa tokkotti jennee, wallaahi maal akka nama godhatu si qoomne ish. Dhukkuba rabbiin nama fidaa, inni na dubbisuuti daawwa. Leenca kaasaa hin sodaattanii? Inni sodaatte? Naki sodaachuu osoo hin ta'in. Yoon sodaate reefu kaasii nutti himi. Sabtii sa'a 8 irraa jalqabee qophiiwwan mimmiidhagoo kanneenii fi kanneen biroo dabalatee TV Minbarii fi toora yuutiyuuba Miilaan Miidiyaa irratti nu eeggatu.